Yeroo qabbanni akkaan oowwi akkaan hammaate salaata achisiisan, keessattuu salaata akka zuhurii Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Lammaffaa, yeroo qabbanaa namni harka isaatti qaffaazaa yoo qorri akkaan hammaate godhachuu ni danda'a. Shari'aan Islaamaa ni hayyamti. Sadaffaa, yeroo qabbanaa yeroo kaan afaanitti waan akka maaskii godhatuu, keessattuu salaata keessatti, shari'aan Islaamaa ni dhorka salaata keessatti. Namni afaan hidhatee salaatuu Rasuulli Rabbii dhorkanii jiran. Sababni isaa akka ati Qur'aana seeraan baaftee hin qaraane hidhiin keessa kaalamee waan jiruuf Qur'aana balleessita. Qur'aana keessatti Faatihaan salaata keessa bade taanaan salaanni kee subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun hin jiru. Garuu yeroo akkaan qorri hammaate qabbanaaf godhachuun rakkoon qabu, hamma danda'ame eeggataa jechuudha. Inni biraa, yeroo qabbanaa wanni akka janaabaa nama tuqun mala. Yeroo kamuu nama tuqa waan ta'eef, zaahira ta'e manaamaan ta'e, yeroo qabbanaa wanti akka janaabaa bishaan ilmi namaa irraa uumamu yoo namarraa bahee namni akka itti dhiqatu dhabe, qorra irraa yoo dhiqate immoo qorri sun akka isa miidhu, bishaan sun akka isa dararu beeke, tayamumaan salaatee yeroo qorri kun achi siqee aduun fa'a baate dhiqachuu ni danda'a. Gaaf tokko sahaabaa Amr bin Caas jedhamu Rasuulli Rabbii waraana gara 300 itti kennanii waraana wahiitiif erga Rasuulli Rabbii. Sahaabtichi kun waraana osoo deemu gammoojjii keessatti bakka wahii bosona keessa bulan. Bosona keessa bulanii edaa inni manaamaan janaabaan isa tuuyxe. Janaabaan isa tuuynaan hirribaa ka'ee tayammumaan salaate osoo sahaabaan Rasuula Rabbii argitu. Tayammuma dhayatee biyyee harkaa fi fuulaan dhayatee, inni immoo amiira dura taa'aadha, imaamallee ka'ee salaachisee salaatee salaachise. Sahabaan gariin morman, akkamitti akkana dalaydaa osoo bishaan lagni nu jala jiru jennaan, galanii Rasuula Rabbiitti himan. Salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Rasuulli waaman. Maa akkana dalagdee jennaan, yaa Rasuulallah, Rabbiin Qur'aana keessatti walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka, lubbuu teessan fuutanii harkuma keessaniin balarra buusina, balaaf hin saaxilinaa, Rabbi Qur'aana keessatti dubbate, osoo gaafa san bishaan san dhiqadhe hin du'a jedhee Rasuula Rabbi. Inni akkas jennaan Rasuula Rabbii seeqatanii cal'isan. Seeqachuun ajaa'ibuudha. Cal'isuun ni ta'aadha. Riwaayaa biroo keessatti gaafsan osoo ibidda inni bobeesse aara samii keessa ol aaruuf jecha aduwwiin bakka waraanni kun jiru baruudhaan dhufanii rakkoo irra seensisuun mala jedha gabaasni garii akka dhufetti. Saniif yeroo qabbanaa namni yoo dhibeen maali mudannoon akka janaabaa isa tuqtu dhabe ta'e bishaan oowwisuun, waan bishaan oowwisu ta'e keessatti amma warri magaalaa galu istoofii ta'e ibidda ta'e bobeessuun ni danda'a. Osoo bishaan oowwisuu danda'u namni, osoo carraa bishaan oowwisuu danda'u keessatti, yeroo ammaa fa'a maashina adda addaa jira, boombaa bifa lamaan oowwaa fi qorra lachuu ol bira qabu jira, yeroo ammaa beektan warri biyya gurguddatte keessa jirtan. Keessatti biyya keenya illee magaalaa gurguddaa namni jirtan beektan. Namni osoo san qabu tayammuma godhachuun shari'aa Islaamaatti dhorka. Namni bishaan san oowwisuu hin dandeenyee fi waan ittiin oowwisu hin qabne immoo tayammuma godhachuu hin danda'a yeroo qabbanaa kana jechuu, yoo bishaan qorraa inni dhiqatu sun isa miidhaa qaama isaa dararaa kan beeku ta'e. Akkana lafa kaayan ulamaan Islaamaa. Akkasuma yeroo qabbanaa, yeroo roobni yeroo qabbanaa kana roobatu hammaata. Roobatu biyya keessa deema. Roobni bakka garii ni hammaata, bakka garii ni salphata. Naannoo roobni itti hammaatu gaafa konkolaataa karaa itti cufee salaata dhaqqabuu nama dhorku jira. Dura dursoo roobni rahmata Rabbiiti. Rabbiin rooba maa'an mubaaraka, bishaan barakaa qabu samiirraa isinii buufna jedhe. Roobni qilleensaafis barakaa qaba. Qilleensa dhiqa, awwaara faalama qilleensaa, gaaziiwwanii fi faalamni adda addaa warshaa fi faabrikaan gurguddaa asii ol gadi dhiisu kan waan konkolaatarraa faabrikaa warshaalee gurguddarraa bahu kana roobatu dhiqa. Subhaana Rabbi. Roobni qulqulleessa. Lammaffaa, magaalaa guutuu ka dhiqu. Baadiyyaa guutuu ka lafa najisoofte, lafa dhoqqoofte, lafa fokkatte dhiqee ka xaragee bareechu rooba. Lammaffaa, qaama ilma namaa kanaatiif roobni vaayitaamina qaba, albuuda qaba qaama namaa kanaaf roobni. Rabbiin maa'an mubaarakaa erga jedhe bishaan barakaa qaba. Inni biraa, bishaan roobaa qaama gubbaa qofaa miti, hattaa qaama keessaatiif illee faayidaa qaba. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam wayita roobni roobu manarraa gadi utaalan. Garuu haga roobni hin roobin yoo duumessi dhufe Madiinaa irra, hojii dhiisanii Rasuulli Rabbii ni cinqaman jette Aayishaan. Gabbahanii fa'aa ol deebi'an jette Rasuulli. Cinqamanii Rasuulli gabbahanii ol deebi'anii yeroo garii jilba kanaan fa'a lafarra dhaabbatanii akka rarrifatan Rasuulli Rabbii. Maali yaa Rasuula Rabbii jedhee gaaf tokko isaanii cinqaa wahii isaan fuularraa mul'annaan, wayita duumessi qilleensi isaa Madiinarra dhufu maa rifattan yaa Rasuula Rabbii jennaan, yoo Rabbii waan kana amma danfa itti gadhiisee nu fixe beeynaa jedha Rasuulli Rabbii. Hagana tokko Rabbiin sodaatan. Subhaanallah. Hagana tokko Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Yeroo roobni roobee lafti qabbanooftu immoo, Allahumma sayyiban naafi'a, yaa Rabbi rooba nu fayyadu, ka lafa hin miine, ka nama hin miine nuu godhe jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kaana min aadatihi salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, amala isaanii keessa Rasuulli wayita roobni samirraa gadi jalqabu mana keessa gadi utaalanii huccuu isaanii ofirraa fuudhan. Huccuu ofirraa ka mataa fuudhanii xiqqoo kanallee mul'isanii rooba ofitti gadi roobsan. Innahu hadiisu ahdin bi rabbihi. Roobni kun amma kalaqamee Rabbiin bira amma dhufaa jira. Amma Rabbi kalaqeedha Rasuulli. Barakaa qaba jechuu. Hatta Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ardaahuma. Wayita roobni roobu meeshaa isaa garii gadi baasa jedhan, waan uffatu garii fa'a gabbaasee rooba itti roobsedhan, barakaan samii itti na haa bu'uuf. Abdullah ibn Umar. Kanaaf ulamaan Islaamaa roobni tokkoffaa dhukkuba akka sihirii namni falfala qabu bishaan roobaa yoo dhiqate, bishaan roobaa yoo dhuge, bishaan roobaatiin uffata isaa yoo miiccate dhukkuba akka sihirii baasuu ni danda'a. Bi'iznillah, hayyama Rabbiitiin, waan akka budaa, nama budaa qaama keessaa qabu. Nama dhukkuba akka sihirii, dhukkuba akka hisdii fa'a, hisdii namaa fa'a namni qabu rooba yoo dhiqate, rooba yoo dhuge keessaa qulqullaaha. Kamaa aftaa bidaalika sheeka guddicha fatwa muftii addunyaa kanaa Ibnu Baaz fataawa isaanii keessan lafa kahanitti. Inni biraa, ragaan kanaa gaafa lola Badrii roobni roobe. Halkan gaafa lola Badrii Rasuulli Rabbi lolaaf halkan Badriin bulan, Kamsaa galgala Rasuulli Rabbi achi bulan san roobni roobe. Aayaa san keessatti qabxii faayidaa rooba halkan san roobuu Rasuulli Rabbiin Quraana keessatti wayita kaa'u lafa, wayuzhiba ankum rijsa shayxaan. Rijs wanta fokkata, sharri, shira, dhibee, dhukkuba shayxaanaallee qoma keessaa isin dhaquu dhiquu fi isinirraa oofuu fi wanni rooba kan isin roobeef jedhe Rabbi. Akka sahabaan sodaan kaafiraa itti dhagahamee hin hollanne waraana keessatti, hattaa laal guutummaayyuu nama godha jechuudha faayidaa isaa keessaa jechuudha. Kanaaf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam wantoota bu'aa qaban keessatti waan akka beekumsaa, waan akka ilmii fa'a Rasuulli Rabbii roobaa wal fakkeessan. والسبب: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها. حديث دheeraa hadiisa Rasuulli Rabbi yeroo dubbatan bareechanii hikmaa fi keessatti balaagaa guddaa sookof sorgoo Arabaa of keessatti hammatu jechuudha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam itti dubbatan. مثل ما بعثني الله, fakkiin Rabbiin ana erge maaliin na erge? Rasuul Rabbi beekumsaa fi qajeelumaan na ergee jedhe. Qajeelumaa beekumsa adda baasan asitti Rasuulli. Namni marti qara'eef hin qajeelu, namni marti qara'uu dhabeedhaaf hin qajeelu, hin jallatu. Maaliif jennaan, ati mataan kee nama meeqa beeyta ka alifiin hin beeyne, ka Rabbiin bulu homa dhagaheen haga argeen kan qara'in jechuudha. Nama meeqa beeyta ati ka qara'ee jallate, jallinaan biyya fixe? Gandi hundi qaba, biyyi hundi qabdi, hin beeytu maatii hunda keessa ciisu. Rasuulli Rabbii beekumsaa fi qajeeluma adda baasan. مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث، كمثل المطر من جن رسول. هناك فرق بين المطر والغيث. مطر في غيث gargar. Maxara jechuun harka guddaa Quraana keessa akka dubbatamu azaaba. Rooba nama fixu, biyya diigu. Manneen daakee, biyya daakee balleessu. Maxara jedha Rabbi fa'amxarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil fa'amxarna fasa'a maxarul munzariin. Qur'aana keessatti Rabbi itti dubbatu maxar jedhee waama rooba nama fixu, rooba waa balleessu. Ammoo gayfi fiihi gawth, gayfi immoo ka rahmataa, rooba nafaa ta'u, ka lafaa ta'u, ka dhagaa ta'u, ka mukaa ta'u, ka qilleensaa ta'u Rabbiin gayfi jedhee waama. Bakka garitti immoo midraara jedhee waama Rabbi. Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam wanni beekumsaa fi rooba wal fakkeessaniif, tokkoffaa beekumsi samiirraa dhufe Rabbiin biraa. Roobni illee samiirraa dhufa. Lammaffaa roobni beekumsi wayita dhufu qalbii shirkii fi jallinaa fi jahliif jaahiliyyaan gubattee ciincofte qabbaneessee tasgabbeessa. Beekumsi qulqulluun Qur'aanni, hadiifni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Roobnis lafa nafa gubate, lafa gubatte, ka biqiltuun irraa dhumte itti gadi roobee tasgabbeessa. Sadaffaa beekumsi wayita Rabbiin biraa dhufu qulqullu. Wayita nama keessa achi deemee ilaalchi namaa itti mammakamu, bar ilaalcha namatu ilaalcha itti maka malee isatu ilaalcha namaatti makamaa miti, Rabbi ni tiksa. Ragaa kanaa Tooraatii fi Injiiliin fudhaa, Qur'aanaa miti. Qur'aanni ilmi namaa hin dandeenye harfii takka irraa hir'isuuf itti dabaluu, akkasumatti turammoo haga guyyaa qiyaamaa, haga gaafa Rabbi isa fudhatutti. Hin fudhata yusraa ala alqur'aani fi leeylatin, halkan wahii aakiru zamaan Qur'aana kana malaa'ikaan fuutee samittiin kutte jedhe Rasuuli Rabbi, hattaa waraqaa irratti harfiin takka naftu jedhe Nabi Muhammad. Aakiru zamaan guyyaa wahii, halkan wahii malaa'ikaan dhuftee Qur'aana kana, harfii Qur'aana guutuu fudhatte jedhe Rasuuli Rabbi, hattaa min suduura qoma namaa keessatti hin hafu. Namni galgala wayita gacciisu haafiza alqur'aan, wayita ka'u harfiin takka qoma isaan jirtu, aakiru zamaanii wanni sun mudatuu ta'a Rasuula Rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam. Haga gaafa Rabbi isaa guyyaan sun gahutti Qur'aana homaan tuqan, homaa tuquu illee hin dandeenye, ittiin muggutee koottaa dandeettan aaya takka fidaa jedhee dadhabde duniyaan guutuun. Ragaadha kennu, duniyaan guutuun ragaa baati. Rabbi Qur'aana kanaan asin nu eege, isaan nu eege, galan isa haa gahu. Qoma keenyatti Rabbi nu haa obaasu Qur'aana. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam beekumsaa fi bishaan rooba samii wayita wal fakkeesse, as keessa Tooraatii fi Injiiliin fakkeenyaa fudhaa. Kakuu moofaaf kakuu haarawa ka jedhamu. Asliin isaa, hundeen isaa Rabbiin biraa dhufe. Garuu jarri tiksuu dadhabanii Rabbi eegumsa isaa, eegumsa Tooraatii fi Injiil, Tooraatii fi Wangeela ka jedhamu kana Yahudaa fi Nasaaratti kenne Rabbi. Qur'aan ammoo ofii eege. Ofitti irkise Rabbi eegumsa isaa. Tooraatii fi Injiiliin immoo jaratti irkise. Jarri eeguu dadhabnaan ilaalchi namaa itti laaqamee keessatti Matsaaf Quddus yeroo gara 24,000 haaromfame. Seenaa keessatti yeroo 24,000 haaromfame jechuun waa meeqa keessa harca'e, waa meeqa itti dabalame jechuudha. Kanaaf roobni illee awwala wayita Rabbiin biraa dhufu qulqulluu, wayita lafa bu'ee lafarra gangalatee dhoqqee meeqa laaqatee dacheerra gangalatee dhufu daalachaa'ee boorahee, bareedina isaa ka aslii ka hundee gadi dhiisee, miidhagina isaa ka aslii gadi dhiisee daalachaa'ee waan biraa fakkaatee ummata kaan bira gahu, bakka biraatti wayita gabbu'u qulqulluu, wayita bakka biraa gahu ka biraatti booru. Beekumsi illee akkasi, garuu Rabbiin diin Nabi Muhammad ni tikse. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Wayita roobaa kanaaf roobni Abdallah ibn Abbaas Rasuula Rabbii gaaf tokko Yahudaan kaatee itti dhufte jedhe. Rasuula Rabbii qormaattee, qormaataan kuffiftee Rasuula Rabbii itti kolfuuf. Gaafii jajjaba Rasuula Rabbii gaafatte dhufte. فقالت يا أبا القاسم jedhanii رسول ربي، يا رسول الله jedhanii jar. يا أبا القاسم jedhanii رسول ربي، رسول ربي أبا قاسم waa si gaafachuu dhufne jedhanii. Gaafadhaa jedha رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه. ما هذا الصوت الذي نسمعه عند المطر؟ Wayta roobni roobu kana sagaleen gigiisu. Sagaleen akkasii gigiisu, gaggagagu jedhu, sagalee wayita roobaa dhageenyu sun maali yaa abbaa Qaasim jedhanii rasuula Rabbiiti. فقال إنه صوت ملك, sagalee malaa'ikaati jedhe rasuuli Rabbi. وفي يده مخاريق, harka isaa.